Dhiifama naaf hin godhin. Dhiifama naaf hin godhin. Tasallee koodee koo. Dhugaa cimaa qabda hubadhe rakkoo koo. Si dhabuu haa ta'u gatiin balleessaa koo. Siin hin malle duras namoonni harka koo. Reefuu naaf ifaara reefnarraa bari'a. Anaaf jecha maaliif hawwuun hin kee gu'aa? Dhiifama naaf hin godhin. Tasa naaf dhiphattee. Dogongora isaa irraa tarii wahii barataa jette. Dhugaa ani siin hin malu. Tasa siin hin madaalu. Kanaafan yaa koode si dhabuu ofiif qoode. Imala keetti gufuu wantin ta'uuf hin jiru. Buddeena keetti biyyoo tasan naqu yaa tiru. Ni beeka amala kee ati namaaf naata. Jettee adda har'as tarii ni fooyya'aa laata. Lakkiin ta'u kun tasuma hin yaadin. Ani yoo miilla siin ta'u koodee koon abdootin. Ani moo abadan siif hin ta'u. Inumaa kana booddee fuuldura kee hin ba'u. Si'ii gaarii sana moo tan bishaan hin jeeksine. Taliila bishaan weeba kanumtu hin boreessine. Irra koo qofaa mitiim keessi kosturii qaba. Nama hin qabuuf malessa wal'anamuudha qaba. Na dhagahi yaa koodee ammas simattiin himaa. Seenaa dabra yaadattee garaan allaafin homaa. Isa dabra yaadattee too garaan isa hin boora'in. Rabbii guddaan si qabe dhiifama naaf hin godhin. Yakka raawwadheen jira adabamuu barbaada. Hanga yoom keessa kootiin of lolee ofiin ooda. Har'a irra dhaabbadhee yoon kaleessa yaadadhu. Gaabbee mala dhabeetanii kan hin quba koo nyaadhu. Si miidheera nan beeka daangaa keenyatu cabse. Si miidheera nan beeka seera uumamaa dabse. Na himachuu baattuyyuu dhaddacha heeraatitti. Anoo badii koo bareera laadheera murtee ofitti. Gara bal'inni kan kee jedhuu kan kee gaaga'e. Sihii miti ana maleessaa kan gofuu cimaa sitti ta'e. Qoree kaayoo kee ta'ee galma kan kee seenqise. Dhugaan dabsu nan beeka. Eeyyen anatu sitti balleesse. Ammas irra deebiidhaan waan kana siif hima. Hadaraa waaqaaf lafaa naaf hin godhin dhiifama. Naaf hin godhin dhiifamaa. Dhiifamni naaf hin malu. Maaliif garaa naaf laafta? Kaayoo keessin sakaallee. Naaf hin godhin dhiifamni naan hin mallee. Maaliif garaa naaf laafta? Kaayoo keessin sakaallee. Yakki koo kumaatamaa gaarummaa hin qabu. Isa akka koo kana rabbiin sirraa haa qabu. Tarii har'a sitti mul'atu yakki koo inni kaleessaa. Deebinee wal agarraaf abdii horattee teessa. Abadan siif hin ta'u namni jallaan akka koo. Gaarii akkan kee siif haalaatu uumaan koo. Si waliin jiraachuu miti an si baruunuu malle. Dhugaa kee na lallaba morma koo maanan qalle. Simoo ani sira si'ii moo lakki kun tasumaan ta'u. Namni akka koo kun immoo si dubbisuun hin ga'u. Balleesseera nan beeka si miidheera nan beeka. Dhugaan keessa naaf ifeera eeyyen si miidheen jira. Hadaraa yaa koodee koo badii isaa baree jira jettee hadaraa yaa tiruu koo tarii sirraa as jettee garaa naaf hin laafin nayyuu hin mil'atin. Amaanaa sitti haa ta'u dhiifama naaf hin godhin. Yoonin kana siin jedhu jibbaa kee qabaaf miti. Gaarummaa kenna danqee nama naan maltuu miti. Nama gaarii akka kee rabbiin sitti haa qabu. Inni akka koo garuu simaa baruu hin qabu. Osoo si dhabuu hin feene si dhabuudhaaf murteesse. Ati homaan hin goone anattu si balleesse. Nama jaalatan dhabuun beeka akka ulfaatu. Gatiin balleessaa kootii si dhabuun naaf haa taatu. Akkan si beeku sanitti garaa naaf hin bal'atin hadaraa yaa tiruu koo dhiifama naaf hin godhin.